qulqulluu akka bishaan birkaa nageenyaa fi jaalala biyyoon biyya sirkaa gammoojjii raphasaa hanga baddaa gaalamaa sirka jedhama namnis laftis maqaa tokkoon waamama. Mirgaan baaleen marfama bitaan immoo diida'a biyyi sirkaa jaalala hundaaf riqicha ta'a. Firri gamaa gamanaa aaliin achuu wal gahaa biyyi sirkaa galma guddaa biyyi sirkaa wal da'a. Gamaa fi gamanatti dirree sheekanaa Huseenii hanga dirree sheekanaa gannaalee sirka jechuun sirriidha hin jiru namni wallaalee. Biyyatu biyya nama guddaati dirree santu walgeettii amba maraati lafa santu lafee Haaji Manzaarahuun ijaarame biyya sanaa hayyuun akka Doktor Damissoo argame. Sirka tiyya ilaala baddaa gaalamaa nama keetu ogeessa biyyaaf aalamaa. Sirka tiyya magaalaa gobeessaa nama keetu aadaa safuu sirna gadaa wal gaggeessa. Kaabaan soolee ciisaa eegalee hanga kibbaan ganda maccitu warqiidha ilmaan dirree sirkaa keessaa burqitu. Bahaan waabee raphasaa hamma dhihaan leemmuu gaalamaa ilmaan sirkaa xiyyiitidha natti ragaa rabbiin aalamaa. Biyyoo biyya sirkaatu biyya guddaa qubsuma saba hundaa diinaa kaasee hanga firaa hunduu biyyoo sirkaa keessa qubatee jira. Amaarree amaaranyaa gogaan dubbatu biyya sirkaatti afaan ofiitiin baratu. Biyyoo biyya sirkaatti mirgi namaaf bineensas walqixaa sintunuu jedhee gabahaan gurguree walirraa bita. Abboota keenya nu barsiise ittiin bulmaata sirna gadaa Oromummaa biyya sirkaatti kan dhalateef kan itti gales tokkuma. Lafa santu lafee sirkoof mandooftuu lamaati biyya santu biyya sa'aaf namaati uumee uumaa ganamaati. Biyyoo biyya sirkaa biyya warqee fi albuudaa biyya garbuuf qamadii biyya barbareef abasuudaa. Gallabee goroo eegalee hanga soolee digaluu wal keessa bobba'aloon keenya alaan galu. Biduu baalaa hanga baddaa gaadoo namni keenya nageenya malee waliif ta'ee hin beeku yaaddoo. Birboo fi baabboo hanga qareetaaf collee sangoo tokko hin jiraanna biyyummaan walii gallee. Gaara seeroo eegalee hanga gaara haajishaalee gahutti walirraa margineerraa soddaa fi soddaati. Muslimaa kiristaanatti hunduu obbolaa waliiti biyyoo biyya sirkaatti. Zambaaba irraa eegalee hanga waajii raphasaa lafatu lafee tokko kushiif kushumii oolii fi bultii waliif irra caqasa. Soolee nageellee eegalee hanga soolee ciisaa gurmuudhaan jiraata akka tuuta kanniisaa. Soojjisaa doo irraa eegalee hanga ari'aa gogotaa sirka jedha namnis lafti sirkummaa himata. Teessuma lafa sirkaatu baddaaf badda daree lafee sabboontotaatu biyya sana ijaare. Lafa sirkaatu dirree fi gooddaa nama sirkaatu gamnaa fi goota biyya sana fincilli dhaloonni qubee ijoollee sirkaati warri gaafa wayyaanee taankii dhaabbitti gube. Bara qabsoo gaafa ijoollee sirkaa adda ofii waraanatti qabde diinas cabsitee gaafa ofiifis lubbuu dhabde. Gaafa addunyaan hundi sirka dhumatte diinas fixxe warri ollaa jirtan birmadhaa fi jette maaloo gaafa sana aarsaa taate abdiisaa kamaaloo abdaa kamaaloo fi maarabuu kamaaloo sirka jechuun maqaa maqabaa maqaa qofa seetaa jaaloo. Gaafa addunyaan hundi sirka dhumatte diinas fixxe warri ollaa jirtan birmadhaa fi jette maaloo gaafa sana aarsaa taate abdiisaa kamaaloo abdaa kamaaloo fi maarabuu kamaaloo. Sirka jechuun maqaa maqabaa maqaa qofa seetaa jaaloo. Sirka jechuun maqaa maqabaa maqaa qofa seetaa jaaloo. Waan dhageeffataniif galatooma. Ani Abdiisaa Illee Fayyisaa. Qulqulluu akka bishaan birkaa nageenyaa fi jaalala biyyoon biyya sirkaa gammoojjii raphasaa hanga baddaa gaalamaa sirka jedhama namnis laftis maqaa tokkoon waamama. Mirgaan baaleen marfama bitaan immoo diida'a biyyi sirkaa jaalala hundaaf riqicha ta'a. Firri gamaa gamanaa aaliin achuu wal gahaa biyyi sirkaa galma guddaa biyyi sirkaa wal da'a.